laayikii godhaaga waan nama gammachiisudha. Obboleettii asirratti argitan kuni yeroo jalqabaatiif dubartii Itoophiyaa yeroo jalqabaatii fi pirezidaantii United Arab Emirates wajjin suuraa kaate. እና maal jette seetanii mootummoota addunyaa irraa gara laafessaa fi dhiibbaa kan geessisan keessaa isaan tokko pirezidaantiin United Arab Emirates jettee jechuudha. Baay'ee tokko gammadeetti jirti. Isaanis kolfanii fuula ifaadhaan seeqanii suuraa waliin ka'anii Dr. Abiy biraan gahii jedhan jechuudha. Nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa koo galata waaqaa haa ta'u viidiyoo kabiraatiin dhufeetiin jira jechuudha. Viidiyoon kun laayik godhamuu qaba. Baay'ee waan namatti toludha jechuudha kun. Baay'ee waan namatti tolu. Egaa obboleettiin kuni suuraa pirezidaantii United Arab Emirates wajjiniin suuraa kaatee jirti jechuudha. Hojjettuun kuni isheenis yeroo jalqabaatiif suuraa pirezidaantii United Arab Emirates wajjiniin kaate jedhamee galmeeffamee fi jira jechuudha. Isheenis mana haadha pirezidaantiiti kan isheen hojjettu haadha pirezidaantii United Arab Emiratesdha. Pirezidaantiin kunis gaafa iidii jechuudha. Gaafa iidaa haadha isaanii dubbisuudhaaf gara mana haadha isaanii dhaqani. Egaa yeroo sanachi dhaqanitti hojjettuun kunis suuraa isaan wajjiniin ka'uudhaaf gaafatte. Suuraa isaan wajjiniin ka'uudhaaf yeroo gaafattu isaanis ati Itoophiyaadha jedhanii gaafannaan een jette. Maqaan ishii by the way Sannaayit jedhamti. Itoophiyaadhaati jennaan een jette. Isa booda tole jedhanii gammachuudhaan fuula ifaadhaanii suuraa waliin ka'anii Dr. Abiy biraan gahii jedhanii jechuudha. Na isheenis baay'ee gammaddee kabaja isaan ilma namaatiif qaban basmaa'am jettee baay'ee gammaddee akkasumas kabaja isaanii Itoophiyaadhaaf qaban ibsitee jechuudha. Egaa baay'ee tokko nama gammachiisa dhugaa dubbachuudhaaf hojjettuun kun mana haadha pirezidaantii United Arab Emirates waggaa 15 hojjettee jirti jechuudha. Akka hojjette himtee jirti jechuudha. Egaa baay'ee namatti tolanire pirezidaantiin kun dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee gara laafessaa akka ta'anii sun hundi keessanuu ragaadha jechuudha. Biyyoota United Arab keessa warri jiraatan ragaa ni baatu jechuudha. Dhugumatti mootummaa baay'ee bareedaa kan gara laafuu bakka mirga sabaaf sablammii achi keessa jiraatu hundaaf kabajee kan uummata sana hoogganu akka ta'e baay'een keessanuu ni beektu jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokko namatti tola. Pirezidaantii ta'ee akkanatti gadi bu'ee hojjettuu faana suuraa ka'uu jechuun dhuguma gara laafessaa fi nama baay'ee gaarii lapheensa gaarii ta'e agarsiisa. Egaa maal jennaree umurii isaanii haa dheeressu jenna. Isinillee umurii isaanii haa dheeressu jedha. Isheenillee baay'ee tokko gammadde jechuudha. Kolfitee akkas bashaatee itti toleetii jira jechuudha. Keessuma baatee bismaa'am akkam namatti tolaa jettee jirti jechuudha. Egaa dhugaadha. Anu baay'een gammade dhuguma dubbachuuf isheenillee jechuudha. Sodaa tokko malee suuraa waliin akka kaatu gaafachuun ishumtu nama dinqite jechuudha. Isheenuu baay'ee nama dinqisudha. Isheenuu jechuun bakka osoo nama tokko baay'een sodaata akkamitti akkas jedha akkamitti suuraa wajjin kaana jedha isheeniyyuu
ajaa'ibsiistuu dubartiiti jechuudha. Isheenis dinqisiistuudha. Isaanillee pirezidaantiinillee nama baay'ee gaarii nama hundumaa kabajan baqa walqixa godhanii nama hundumaa ija gaariidhaan ilaalanii. Isheenis mana haadha pirezidaantiiti kan isheen hojjettu haadha pirezidaantii United Arab Emirateedha. Pirezidaantiin kunis gaafa iidii jechuudha. Gaafa iidaa haadha isaanii dubbisuudhaaf gara mana haadha isaanii dhaqani. Egaa yeroo sanachi dhaqanitti hojjettuun kunis suuraa isaan wajjiniin ka'uudhaaf gaafatte. Suuraa isaan wajjiniin ka'uudhaaf yeroo gaafattu isaanis ati Itoophiyaadha jedhanii gaafannaan een jette. Maqaan ishii by the way Sannaayit jedhamti. Itoophiyaadhaati jennaan een jette. Isa booda tole jedhanii gammachuudhaan fuula ifaadhaanii suuraa waliin ka'anii Dr. Abiyyi biraan gahii jedhaniin jechuudha. Na isheenis baay'ee gammaddee kabaja isaan ilma namaatiif qaban basmaa'am jettee baay'ee gammaddee akkasumas kabaja isaanii Itoophiyaadhaaf qaban ibsitee jechuudha. Egaa baay'ee tokko nama gammachiisa dhugaa dubbachuudhaaf hojjettuun kun mana haadha pirezidaantii United Arab Emirates waggaa 15 hojjettee jirti jechuudha. Akka hojjettee himtee jirti jechuudha. Egaa baay'ee namatti hin tolanire pirezidaantiin kun dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee gara laafessa akka ta'anii sun hundi keessanuu ragaadha jechuudha. Biyyoota United Arab keessa warri jiraatan ragaa ni baatu jechuudha. Dhugumatti mootummaa baay'ee bareedaa kan gara laafuu baqa mirga sabaaf sablammii achi keessa jiraatu hundaaf kabajee kan uummata sana hoogganu akka ta'e baay'een keessanuu ni beektu jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokko namatti tola. Pirezidaantii ta'ee akkanatti gadi bu'ee hojjettuu faana suuraa ka'uu jechuun dhuguma gara laafessaa fi nama baay'ee gaarii lapheensa gaarii ta'e agarsiisa. Egaa maal jennaree umurii isaanii haa dheeressu jenna. Isinillee umurii isaanii haa dheeressu jedha. Isheenillee baay'ee tokko gammadde jechuudha. Kolfitee akkasi bashaatee itti toleetii jira jechuudha. Keessuma baatee bismaa'am akkam namatti tolaa jettee jirti jechuudha. Egaa dhugaadha. Anu baay'een gammade dhuguma dubbachuuf isheenillee jechuudha. Sodaa tokko malee suuraa waliin akka kaatu gaafachuun ishumtu nama dinqite jechuudha. Isheenuu baay'ee nama dinqisudha. Isheenuu jechuun baqa osoo nama tokko baay'een sodaata akkamitti akkas jedhama akkamitti suuraa wajjin kaana jedhama jedha isheeniyyuu ajaa'ibsiistuu dubartiiti jechuudha. Isheenis dinqisiistuudha. Isaanillee pirezidaantiinillee nama baay'ee gaarii nama hundumaa kabajan baqa walqixa godhanii nama hundumaa ija gaariidhaan ilaalanii